best attack for Erling Haaland today. Lammiin Norway Erling Braut Haaland bara dorgommii kana taphoota Premier League torban goolii 9 Manchester Cityf galcheera. Walumaa galatti bara kana taphoota 11 taphateen biyyaa fi kilaba isaaf goolii 18 galchuun ga'umsa gaariin imalaa jira. Xiinxalaan Sky Sport Jamie Carragher Erling Haaland bara kana kan yeroo kamuu caalaa goolii hedduu galchuuf dandeettii qaba jedhe. Taphattoota Premier League keessa taphatan kan yeroo kamuu caalaa goolii hedduus daawwachaa jirra jedheera. Taphattoota sarara fuulduraa kana dura turanis hedduu argeera kan jedhe Carragher. Inni garuu isaanirraa waan adda isaan godhu qaba. Premier League keessatti Sergio Kun Aguerotti aanuudhaan taphataa Manchester Cityidhaaf goolii hedduu oomishaa jirudha jedhe. Haaland ati taphataa cimaa yeroo kanaati jechuun yeroo gaafatametti miirri akkasii natti dhagaamee hin beeku. Morkataa keenya injifachuuf akkattiin goolii galchuu qofa yaada jechuun deebise. Haaland bara jalqabaa isaa Premier Leagueedhaan goolii 36 bara ittaanu 27 bara darbe ammoo 22 galchuun xumure. Taphatichi yaada kenneen yeroon kuni anaaf yeroo addaati ga'umsa koo olaanaa irratti argama jedheera. Xiinxalli Sky Sport akka jedhutti ga'umsa qaamaa isaa fayyadamuudhaaf sammuunis qophaa ta'ee gara dirree taphataa seenuudha jedhe. Hidhamoota bara darbeettiin rakkachaa ture irraa walaba ta'uun ammoo goolii hedduu akka galchuuf isa gargaaraa jira. Leenjisaan Manchester City Pep Guardiolaan ga'umsa cimaa, sochii taphaa gaarii fi kaka'umsa kanaan Manchester City keessa jiraachuun isaa tapharraa taphatti dabalaa akka deemuuf isa gargaaraa jira jedhani. Taphatichi bara darbee giddu galeessaan tapha tokkoon goolii 0.7 tuqaalama galchaa kan tures amma dachaadhaan dabaleera. Kubbaa hedduu gara gooliitti yaaluu, sarara peenaalitii keessatti kubbaa hedduu tuquu fi kubbaa gara duubaatti deebi'ee fudhachuu irrattis fooyya'aa jira. Walumaa galatti bara kana Pep Guardiolaan tisa irratti akka hirmaatu taasisuun ga'umsa taphatichaa daran fooyyessaniiru. Kunis ta'ee hojii addaa isaaf kenname goolii hedduu galchuun dandeettii isaa daran dabalaa jira. Bara kana kilaboota Premier League 12 caalaa goolii hedduu taphataa galcheedha. Pep Guardiolaan ji'a tokko dura barri kan Haaland jedhee ture mallee sanumatu ta'aa jira jechuun tapha torbee torbaffaa Brentford injifataniin booda dubbatanii. In range now and whacks it into the top corner. Gama biraatiin xiinxalaan kubbaa miilaa BBC Sport Daanii Marfiin rakkoo Liverpool ta'aa jira jechuun Mohamed Salah qeeqeera. Haaland baroota kana dura darban fuuldura dhaabbatee kubbaa eegaa ture. Bara kana ittisa irratti kilaba isaa yeroo gargaaraa jirutti Salaan kana gochuu dhabuu isaatiin Liverpool qabxii dhabuus kaaseera. Keessattuu kilaboota jajjaboo waliin yeroo taphatan taphattoota sarara ittisaa yoo hin gargaarre rakkoon akkanaa uumama jedhe. Salaan bara darbee hojii garee irratti akkaan hirmaataa ture. Liverpool Manchester City injifachuun waancaa liigichaas fudhate. Leenjisaan Liverpool Arne Slot bara kana sarara fuulduraa irratti akka xiyyeeffatu qofa gorsanii. Haa ta'u malee taphattoonni isa duuba jiran akka bara darbeetti iddoo hunda uwwisuu dhabuun bara kana wantoota ga'umsa taphatichaa akka hin madaalamne taasisan keessaa tokko ta'ee argame. Bara darbee Mohamed Salah duubaan Trent Alexander-Arnold yeroo taphachaa ture. Iddoon isa duubaa uwwisa gahaa waan argateef Salaan rakkoo malee goolii galchuun kilabichi waancaa 20ffaa liigichaa fudhate. Haa ta'u malee Salaan bara kana haala mijataa bara darbee sana dhabuun taphoota walii galaa 10 kilabichaaf taphateen goolii 3 qofa galche. Liverpool ga'umsa bara darbee sanaan itti fufuu dhabuuf sababni guddaan to'annoon kubbaa yeroo garee faallaa waliin taphatanii harkaa fudhatamuudha jedha Daanii Marfiin. Kilabichi taphoota walii galaa 3 walitti aansee qabxii dhabuun isaa sababni kanuma ta'uus kaaseera. Arne Slot taphattoota sarara fuulduraa Mohamed Salah, Florian Wirtz fi Alexander Isak waliin qindoomsanii kilabicha injifannootti deebisuudhaaf yeroo itti fudhataaf sodaatama. Support slide to Salah. Liverpool.